Inna Fir'aawna, Fir'aawni, inna Fir'aawna, Fir'aawni kun hee calaa fil ardi bagaa wa xagaa, daangaa tarkaanfate, fil ardi, lafa tana keessatti. Biyya Masrii tana qabatee waan jee Abdallah ibn Abbas, inna banii Israa'iila, baniin Israa'il jee, lammaa kasura kasaru kasuruu, gartee wayte heddummaatan, bimasri, biyya Masrii tana keessa, biyya Masrii tana keessa Fir'oon gartee baniin Israa'el wayte heddummaatte, istaxaaluu ala naas, ummata rakkisan. Dhaggeeffadhaa qajeeloti. Ummata rakkisan, ummata cinqan, waamilul ma'aasii, maasiyaa dalagan, badii dalagan, hawaasa gartee gosa xixiqqoo ni cinqan. Walam ya'muru bilma'ruuf walam yanhaw anil munkar, gaaritti wali nama ajajan, badiirraa naman dhoorkan. Fasallaxa Allahu alayhim alqibxa, ummata Qibxii jaamu ka Fir'oonaa kana irra moosise Rabbiin. Akkasi warri kun gartee isaan gabroomse. Gosti Qibxii tun ta Fir'oonaa tun gabrummaa ajaa'ibaa gabroomste. Istibaadan laa nadiira lahu, gartee gabrummaa fakkeenya hin qabne gabroomfaman. Fastada'afahum, isaan gabroomsee, ilaa an najjaahum Allahu, hanga Rabbiin nagaya isaan baase, alaa yadi nabiyyi Muusaa, nabiyullah Muusaa fidee. Rabbiin dhalatee xiqqaan mana Fir'oonaa guddatee mootummaa Fir'oonaa garagalche. Mana Fir'oonaa guddatee Fir'oona dura dhaabbatee akkasitti isaan nagaya isaan godhe. Idan qawmiin takka naamusa qabaachuu qabdi. Yoo Rabbi aangoo kanneefis xarraqummaa dhiiftee, si galee, abama akkana nuti shanyii warra maarree ni finnaa, nuti maarree akkana goona, yaa kee afaan kee oli qabi. Yoo Rabbi aangoo siin kanne, aangoo sii kanne itti fayyadami. Miskiina tokko hin tuqin, hin tuqin, nama hin miidhin, nama hin miidhin. Eegi, dalagaa Firoonaa dhiisi. Dalagaan Firoonaa gaarii miti, eegi. Waan jedhu Rabbiin, inna Fir'aawna, Fir'aawni, calaa fil ardi ay xagaa wa bagaa, daangaa tarkaanfate, fil ardi, lafa tana keessatti. Waja'ala, ni godhe, ahlaha, ahla Masri jechuu, warra biyyaa ni godhe, shii'an, garee gareetti adda baase. Kafaaflee gizaa san ni beeytaami, divide and rule san laalladhus. Siyaasaa Firoonaa Ameerika qabii, Awurooppaa, Ingiliz tana qabii, especially Ingiliz gartee tana fayyadamuu turte. Sigalee adda babaasii, divide and rule san gartee adda babaasi, eegasii bulchi, dhiira taata, leenca taata. Isaan adda babaasi, kana kanaan dhayi, kana kanaan dhayi, kana kanaan dhayi. Sigalee dubbiin dubbii kaa hantuutaa sani, dubbii kaa hantuutaa sani, dubbii hantuutaa ni beeytaami. Wajaala, ni godhe, ahlaha ey ahla Masri jechu, ni godhe warra Masri shi'an, gartee gare garetti baase. Yastadcifu, gabroomsu seene, xaa'ifatan minhum, garee gartee takka isaanirraa takka ni gabroomsaa, takka if jalaa qaba, takka tanaan dhawaa, takka tanaan dhawa. Ahaa, amma si galee. Yudabbihu, ni qaqqala, abnaa'ahum, ilmaan isaanii, wayastahyi, ni dhiisa, nisaa'ahum, ilmaan gartee dubartii isaanii dhiisa. Amma duuba gartee biyya bulchuuf ganda adda babaasuu qabda. Kana kanaan dhooytee bar maareen akkana isiniin ja'anii akkana quba qabaadhaa. Kun kana dhawa, kun kana dhawa, hanga kaan kana dhawa, ati umriin tee dheeratti. Akka namtichi gartee waan jeen gartee namni pirezidaantii biyya takkaati. Namni hantuuta gartee wali guuree, dhageessaami, hantuuta wali guuree gartee madaabaraa keessatti hantuuta 100 ol naa fide, vice pirezidaantii kiyya tahaa jeen, alaxuul itti aanaa kiyya taha jeeti gartee maglacaa baase, seera tumee gartee beeksisa baasee jechuudha. Kaan hantuuta wali guure, gizeenni hantuuta wali guure, hantuunni gartee huccuu nyaateetuma madaabaraa nyaateetuma baha. Kaanis gartee fuudha itti guura, madaabaraa nyaateetuma baha hantuunni kun jechuudha. Sigalee dadhaban namayyuu tokko duuba gartee keessa guuree, keessa guuree, keessa guuree, laal, akkana waliin dhawaa fide. Laal, hantuuta kana akkana waliin dhawaa, kan akkana waliin dhawaa, ciik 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 waliin tumaa jechuudha. Ulaa dura gizee ga'ee banaa jeennarraa. Itti himan akkana akkana aboo banaa jeen tokko kunoo waliin dhawaa fide jedhanii madaabaraa guutuu. Ajaa'ibeeti. Aboo dafaarraa banaa jeen fidee ol seene. Fiddee akkamitti akkana fiddee jeen, akkami kana goote. Isaanumaa waliin tumaa fide jeen laal. Hafuuraan kannee fi jeen akka tokko gartee ureen baane isaanii waliin tumu jiraa jeen, gawu gawu ciiq ciiq isaanii wal nyaachaa dhufe. Maal madaabaraa uranii firraa baasanii firraa ba'aniimi ifiif wal nyaachaa dhufanii jeen. Ati sirri taataa ummata waliin dha'uutti ni taataa gibaadhaa dubbiin gartee kottu seen. Si galee vice presidentii godhee jechuudha. Waa akkadaa amma addunyaan tana jirti. في كل مكان، walaa Afrikaa tana keessa, walaa Awurooppaa, walaa Maali, walaa Ameerikaa, walaa jinni jinni cufti isaanii waliin dhawanii, kana kanaan dhawanii, kana kanaan dhawanii, bikka gartee dahaba barbaadanis, bikka dahabni qacooloo jiru, bikka albuunni qacooloo jiru, gosachi qubattuu fi kaan waliin dhawanii, hayyee firraa addaan isin dhoorkinaa, ati parsantii hangana sii kanninaa, kanas qawwee hidhachiisanii, kanaas qawwee hidhachiisanii, kanaan kana dhahi hanga isaan wal dhawan isaan aeropilaaniin helikoophteraan achi guurratan. Si galee hattuu modernii yoo ja'an westernii beekan. Hattuu modernii akkanatti isaaniitii gartee biyya isaanii tolfatan waan Afrikaa keessaa guuraniin, hattoota gartee hattuu modernii jechuudha. Si galee akkanatti gartee وهذا سياسة من؟ سياسة فرعون. Siyaasaa Firoonaati. Laali kunoo bikkayyuu Afrikaa tana keessa. Walaa ganda keetiis laali, bikkayyuu laali. Si galee oofanii kana kanaan dhawanii, kana kanaan dhawanii, takka gosummaan, tara takka kutaan, tara takka gandummaan akkanatti oowwa si kaasutti hin jirani. Atuu oowwa kaasutti hin jirtu, atuus hin dadhabne. Nuti egaa sumaa hin dadhabne. Egaa إن فرعون, fir'aawonni, علا في الأرض أي بغى وطغى في الأرض, daangaa tarkaanfate. وجعل, ni godhe, أهلها شيعا, gartee garee garetti, gosa gartee xaayifa xaayifatti adda babaase. يستضعف. Sheekh Mahamad Amin Karroo waan jee asitti: وهذا من أكبر سياسة الدولة الكبرى je. Siyaasaan gartee mootummaa gurguddoodhaa ta'ammatti jirtu tanaa jee Sheekh Amin Karroo, Rabbi rahmataa godhuufi. وفي الصغرى أيضا, dawlaan mootummaa xixiqqoolleen الحاضر ta'amma jirtulleen. بل هو في الصغرى كما تفعل الحبوش, gartee Habashaa baanaa beek, biyya Habashaa Itoophiyaa tana baana, كما je تفعل الحبوش بين الشعوب الأورومية الإسلامية استعمارا لم يسمعه قط في العالم قديما وحديثا. Akkana jeellaan Oromoo tana bikka meeqa dhahanii, gamana dhahanii, gamasiin dhahanii jee, akkasi bulchanii jee bara. Sigalee ma dubbii laal wallaahi shibata fi kabroo beeki gizee kitaaba isaa kana keessa bikka gabrummaatii fi bikka maalii fi bikka maal gizee dhufe numa dubbata. Inni Oromoo tana hin dhiisu, urrumaa dubbata. Sigalee Sharqi Ifriiqiyaa warra jiru tokko gartee warra silaa gartee osoo akaafaa kana dhiisee gartee lole ummata kaxara jeen, akaafaa jala ta'an jee, لا فائدة فيه. Sigalee akaafumaa fi gartee sigalee afaan kaayatanii taa'u, afaan kaayachuu tana innillee ittiin idaane tana numaatutti hidhe. Inni gartee warra akaafaan biizii godhe jeen, warra akaafaa malee ijaa gurran qabne. Sigalee qawmii akaafaa malee ijaa gurran qabne akkas jeen, jihaada dhiisanii gartee akaafaa jala kutanii jeen, akkas jeen. Nutilleen gartee irra idaaneef jimaatti idaane, jimatti idaane, ولا شك في ذلك. Haya, idan duuba waan jee duuba: وجعل, ni godhe jee Rabbii سبحانه وتعالى, أهلها, أهل مصر, شيعا, gartee gare garetti, طائفة, يستضعف, ni gabroomsa. Galee طائفة, garee murna, منهم, isaanirraa gabroomsa. Tana tanaan dhawee, tana tanaan dhawee, tana tanaan dhawee akkasi jiraata firoonni taphatiniinati akkasi jechuudha. Divide and rule isan adda babaasii, adda wanni godhi, kana kanaan dhahi, kana kanaan dhahi, dubbiin hin jirtu. يذبح, gartee ni qaqqala, أبناءهم, dhiira isaanii ni qaqqala. Namni akkaan nama qaqqaluun nama ajjeesuun beekame سياسة فرعون. Takka addunyaarraa maa'oo maali, namicha gartee Chaayinaa bulchuu ture san nama miliyoona 60 ol fixe. Addunyaa irratti warri barreeffamerraa miliyoona 60 ol. Si galee maa'oo maal jettan takka. Joosef Staarliin immoo maal jettanii, ka gartee Raashiyaa sanis toora nama miliyoona 23, 25 ol gartee fixe. Dam godhee fixee ka dubbate yammuma godha. Si galee, Buushillee nama miliyoona meeqaa ol fixe gartee Afgaanistaan keessatti. Walaa Obaamaa, walaa Buushii, walaa maalii, walaa Kilintanii, walaa maalii, walaa Baayidan amma jiru kana nama Muslimaa taphaan finne. Netanyahu irra hidhe. Si galee, Netanyahuun amma ganda guutuu dam godheewu. Dhukkee irraa kaasu jira. Taraan amma Shi'aa. Shi'aa irra deemu jira. Shi'aatti nan bifne. Sunni eega xaraganii fixan, Shi'aa fi gartee Yahudaan, Shi'aa fi Yahudaa fi Ameerikaan eega sunnii fixan booda wali garagalan. Agartee dalagaa, agartee filima agartee Hizboollaan 1980 dha gaafa isiin gartee isiin assasamte. Si galee, gaafni isiin gartee dhaabbattee bara 1980 Hizboollaan. Ameerikaa fi Israa'elii gartee isii tana jaaree, Iraanjii wajji jaaranii, Afgaanistaan, Iraanii fi gartee Raashiyaa fi Ameerikaa fi gartee kun cufti waliin gartee ta'anii dam godhan. Sunni akka jirutti Sooriyaa keessaa fixanii, Iraaq keessaa fixanii, maal keessaa fixanii, dam godhanii, waan sunni jaamaa gartee masgida siitii hojii xaraganii fixanii, Shi'a deebisanii, amma Yahudaa fi Shi'aa Rabbi wali kaase. وهكذا وتلك الأيام نداولها. Akkanatti amma taaziyaa Shi'aan taa'u jirti. Si galee, Shi'aan gartee Iraanonni dalagaan isii amma taaziyuma gartee sharaa dhaabdee, si galee, akka gaafa kaan gartee Itoophiyaa keessatti Mallasiif gartee sharaa dhaaban sanitti akkasi dhaabanii akkasitti tattaa'u jiran. Si galee, akkana abbaa kiyyaa, dubbiin hin jirtu. Dubbiin hin jirtu.